Ishi achuuti manjana naaju. Nam tokko iwaan taane ishi ingaltan. Dhiiga qabdii ona achu amma entu matwa. Ingalta mongalto tamma dhagayi. Ol jedhi booyni. Natti bichaan fadhuma yaani ingala ishi achu manti jirana ni ingala bakka. namni qalbiidhaan waa qabu viidiyoo tanarraa waa hubatee dhiyaata. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ummata kiyya qaashtiisin deddeebi'aa yeroo isaatiin dhiifama isiniin jaa jalqabarratti. Dubartiin tuni hanga fedhillee garaa jabaattu, hanga fedhillee abdii namarraa kuttu, hanga fedhillee namni miidhu, hanga fedhillee namni rakkisu, wallaahi gaafa rakkina rakkoo fi gadaddoo namni miidhisa hunda dagatte. Viidiyoon kuni ani jalqabarra imimmaan hin qabne. Akira irratti wallaahi imimmaantu na qabe. Maaliif? Mucaan kun akkana rakkattee akkana dhiphattee rakkina kana keessa seentee gaafa maatiin kan kee waa ta'e jedhaniin kaatee dhaabbatte jechuudha. Osoo gariiti kalli walli jedha osoo ijoollee teenya dhiiraa ta'e jechuudha. Kalli walli abbaa fedha haa rakkatu. Abbaa fedha kottee dhaabee haaduu jedha. Garuu ilmoon dubara wallaahi hagi isiin bakka maatiidhaa qabdu. Hangi isiin maatii ofii jaalattu. Hangi isiin haadhaaf abbaa ofii irraa baate maatii ofii jaalattu. Subhanallah. Rabbi onnee kana qulqullee onnee namaa kana barbe. Kanaaf miidhamna barbeennu. Nu maaliif miidhamna isin fakkaate? Wallahi harki guddaan keenya maaliif miidhamna? Osoo ibaluu kiyya kama dhumannee waa hundi nurraa dhumatee karatti hafne of argina jechuudha. Gaafa karatti hafne jechuudha. Gaafa harka namaa harka kufne. Gaafa waan nu qabnu hundi harkaa saabate akka karaa hin taane kanarra lafti kufne maal taana? Namni akkanaaf as garagalee nu ilaalu hin jiru jechuudha. Akkuma miidhamnee isaa fiilmii hedduun raawwata sanuttuyyuu gaafa isaa waa ta'ammoo irraa hafnee hin dandeenyu. Hay onni dubartii. Hay onni dubartii tana subhaanallah wallahi. Inuma kenne rabbiin hundumaafuu qooda garagaraa kenne subhaanallah. Ajaa'ibuma wallahi na ajaa'ibe. Silaa mucaan akkaataa isiin rakkatteen akkaataa isii itti dhiphatteen nama maatii yaadatu yoo miti. Garuu gaafa maatiin kan waa ta'e bira hafuu hin dandeenyu. Miidhamni keenya guddaan kan cabni keenya yeroo baay'ee alagaan nu argateetiin madaa keessa nu waraanu madaa kana jechuudha. Gaafa nu rakkan waay ilmoo dubaraamu way wallaahi saadana himi achummaan fayyama. Ishi fayyadaka. Ayyichooti yaayyattee wallaahi yaa rabbaadha ta'in nagaan nu galchi warraadha qabu warraadha hin qabnellee yaa rabbi rahmata godhi. Way haalaaf ilmoo tana. Amma mucaantu aarii guddaa akkasii abbaarraa qabdu viidiyoo masiitti ibsa jechuudha. Maal godha yaa maamaatiyyaa wallaahi abbaan bara kanaallee rabbiin haa qajeelchu hundaa miti. Ifaajee intala ofii dafqa intala ofii jechuudha. Jireenya ofii isiin jijjiirachuudhaaf isii qofa hin jijjiirre maatii ofii jijjiirtee waa meeqa taatee xaartee gaafa isiin wayirra geettu. Gaafa isiin waa harkaa godhattu, gaafa isiin qabeenya takka harkaa godhattu, gaafa isiin multee ijaaruuf deemte qabeenya san dhoowwata. Abbaan bara kanaa abbaa akkanaa jechuudha. Abbaan hubeennu abbaan gaaddisa duraanitiin beenu. Ka ilma ofiitii bakka hunda dhaqu. Ka ilma ofiitiidha qilee miiqa bu'ee waa ta'u jechuudha. Abbaan hubeennu abbaa san. Abbaan jaarraa kanaa garuu ilma ofii waggaa 10 kan biyya alaa ergate jechuudha. Umrii dhiqqishuudhaan biyya irraa argate inni sigaaraa xuuxa biyyatti. Inni mana shishaa jira biyyatti. Inni dubartii biraa jala deema biyyatti. Isii ilmoon daa'ima wallahi intala tana rabbi isii haa ijaaru. Rabbi isii haa ijaaru waan qalbii isii gammachiisu rabbi haa kennuufi mana isii yeroo darbee saniidhaa fi kaadaamaa sani. Kana yoo wal bira qabanii lakki mucaantu isin masantu tanaa waan jettu gaafii sin naqa jechuudha. Homaa miti rakkinni dhufa hin darba. Homaa miti ilmi namaa yoo rakkanne yoo hin dhiphanne bakka gammachuuyyuu bakka yaadi san ga'uu hin danda'u. Gufuu si baay'eetu malee bakka yaaddu hin geettu. Abshii obboleeyyan tiyya warroonni mana namaa keessa teettanii jireenya keessan jijjiirachuuf jecha dhakaa liqimsatii garaa hidhattanii waa meeqa taatan abshir hin darba inshaallah. Garuu waan akka wallaalummaa takkaati wanni isinitti dhaammadhu yoo jiraate wallahi haguma feellee abbaa keellee haadha keellee yoo ta'e hin dagatiin maamiiti. Gaafa gaabbitee ofii as deebitu gaafa wanni hundi karaadhaa miliqe umriin kan kee karaa miliqee qabeenyi kan kee karaa miliqee karatti haftee jechuudha.
bultii ijaarrattu bultiin bara kana qabeenya irraa maatiin kan keessa jaalachuuf qabeenya irraa wanti hundi qabeenya keetii wal qabatu gaafa wanni hundi karaa dhabame miidhamta. Kanaaf ufin dagatiin kun dhaamsa obbolummaati. Inni biraa obboleetii beenyatuni gargaarsa barbaadde akka nama tokkotti. Gargaarsa dhugaa rabbi gargaarsa si barbaachisa. Namni waan qabaanillee yaada gaarii namaa kennu gargaarsa guddaadha. Intalli tun dhugaa dubbachuudha osoo uummata kaawwan ta'e saba kaawwan ta'e intalli tun yoo tan akkana hin jirtu. Iddoo murtaa'aa takka geette. Dhugaa rabbi wanni kun silaa asaasa rakkinni uummanni keenya tokko lama jedhamee waan dhumatu miti. Akkuma nu baay'een rakkinni illee nu duukaa baay'ata. Akkuma nu garaa badhan rakkinni illee nu wajjin badhatee hidda qabatee jira. Jalqaba irratti rabbiin rakkoo si haa furu. Lammata irratti hawaasa kiyya. Anarraan jalqabii si edaa uutiin hanguma fedhe yoo ta'e jechuudha. Guyyaa kanatti waan hin taane irra baasna maallaqa dhugaa rabbi. Dhugaa rabbi mee amma xiqqii sobaadhaaf osoo hin taane lubbuu fi gammachiisuun illee wanuma jiru. Uffata takka ajajuudhaaf yookiin ordarii godhachuudhaaf yoo xiqqaate 200 riyaala gadi hin fixu jechuudha. Uffanni sunuu maalidha? Kaatii uffanni. Ka shaanxaa keessa taa'u takka yookaan duudhaaba keessa taa'u jechuudha. Maalidhaafi ati mana namaa hojjetta yeroo ati uffata isa uffattu hin qabdu jechuudha gabaabumatti. Garuu riyaala 200 san anis atis nama 2 nama 3 yoo fuune nama 5 waliif fuune 1000 riyaala ta'e jechuudha. 1000 riyaala jechuun birri biyya keenyaa hundi keessanuu sharafa harkaa qabdan 38 40 deema jechuudha. Kanaaf nama tokko nama rakkataa akkanaa kanaa yoo kenname ammoo dhugaa rabbi amma si maallaqallee barbaachisu osoo hin taane hiyyoomte osoo hin taane akka fakkeenyaatti si fudhadhe 40 nama takka osoo kennite qalbii gammachiisteef wallahi dasee duulaaba keessa ta'u yookiin shaanxaa keessa ta'u san caala faayidaa si qabdi. Ilma namaa kana ta'e namni dhugaan qalbiidha nama gargaaru wallahi ka abbaa argatu gammadu sanirra ka si'ii kennite namicha gammadu sa argituuf gammaduutu si gammachiisa waan ta'eef. Dhugaa rabbi osoo walii yaaduu hin jiraate osoo walii birmachuu hin jiraate osoo wal tuffachuu baanne osoo maaltu nagalchee bachuu baanne walii dhukkubsanne rakkinni hagana baay'atee ijoollee keenya hin miidhu. Inni tokko sanii lammaffaa irratti ammoo ijoolleen keenya rakkinni walirraa hubatan. Gaafuma rakkataniiti rakkinni sun liqimse rakkoo sanii laala'ani rakkoo sun isaan dhukkubsa malee rakkadheennaan anuma wajjin rakkatu barbaadan. Akkuma ta'uu barbaadan malee rakkoo an rakkadhee keessa darbisan irraa fakkeenya hin fudhatan. Gaafa obboleettii takka maallaqan kee walitti qabadhu jettuuni odumataa asiin gorsitu tabiraan maallaqa nyaachisti jechuudha. Kana wani rakkinaatti nu saaxileetiin namaa gadi nu godhee namni hundumtuu funyaan qabee nu hin deemu ijoollee biyya namaa ijoollee madaami qimamoota jechuudha. Kanaaf rabbi isin rakkisiin hunda keessanuyyuu isin olii haa jiraatu obboleettii keenya rabbi waa isii gammachiisu qalbiin. Waan qalbii isii raahaa qabdu haa baasuuf jedha. Isin illee aga dandeettaniin gargaara. Yoo dadhabdan yaada bareeda kennaafi yoo kana hundaayyuu hin taane du'aa kadhaafi yoo kana hundaayyuu hin taane akka mucayyoo tana akka isin hin taane irraa fakkeenya fudhaati irraa fagaadhaa isiniin jedha nagatti. Yoo balleesse ammoo osumaan dhiifama. Yaada kan